Kun biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee kan isiniif dhiyaatu barnoota baayoloojii kutaa torbaffaati. Qopheessaan barsiisaa Alamaayyoo Geetahuun boqonnaa 4 mata dureen biqiltoota. Barattoota akkam jirtu? Nagaa keessanii? Barnoota keessan simisteera lammaffaa sababa vaayirasii koronaatiin addaan kuttanii gara mana keessatti deebitanii turtan. Amma immoo karaa televezyiiniitiif reediyootiin barnoonni akkasii tamsa'u ta'ee waan jiruuf mana keessan teessanii kitaaba keessaniif dabtara keessan qabachuudhaan reediyoo fi televezyiinii keessan hordofaa barnoota kana akkasiin hirmaattanii abdiin qaba. Kanaaf barnoota keenya simisteera tokkoffaa keessatti boqonnaa 1 hanga 3tti boqonnaa tokkoffaa irratti baayoloojii fi teekinooloojii mata duree jiru baranneerra. Achi jalatti maalummaa baayoloojii, dameewwan barnoota baayoloojiitii fi kallattii qo'annaa isaanii akkasumas warshaalee beekumsa barnoota baayoloojii fayyadamuudhaan oomisha isaanii guddisan barannee turre. Boqonnaa lammaffaa keessatti baayoloojii seelii mata duree jedhu keessatti maalummaa seelii, gosoota seelii, hammaaf boca garaagarummaa seelii, karaa biraatiin immoo maayikirooskooppiidhaa fi faayidaa isaanii waliin barannee turre. Yaadattumni barattoota. Eeyyeen boqonnaa sadaffaa keessatti baayoloojii namaaf fayyaa jedhu keessatti kan nuti waliin baranne sirna maashaatii fi lafee guutuu namaa akkasumas ilkaan namaa kan jedhu waliin barannee turre. Eeyyeen barattoota barnoota keenya yeroo darbe simisteera keessatti baranne akka isin hin daganne abdiin qaba. Kanaaf amma immoo barnoota keenya simisteera lammaffaa kana kan nuti irraa eegallu boqonnaa 4 mata duree biqiltoota jedhu irraatu eegalla. Akka seensaatti biqiltoonni orgaanizimoota soorata qopheeffatan yoo ta'an hammaan akkasumas gosaanii fi facaatiin biqiltoonni garaagaraa hamma isaaniitiin, gosa isaaniitiin, facaatii isaaniitiin biqiltoonni garaagarummaa qabu. Daraaraa qabaachuutii fi daraaraa dhabuu isaaniitiin biqiloota bakka lamatti qoonna. Daraaraa qabaachuu fi daraaraa dhabuu isaaniitiin bakka meeqatti qoodamu? Bakka lamatti qoodamu. Kanaaf isaanis tokkoffaa biqiloota daraaraa maleeyyii inni lammaffaan biqiloota daraaraati. Daraaraa qabaachuu dhabuu isaaniitiin bakka lamatti qoonnaa biqiloota daraaraa qabeeyyiitii fi biqiloota daraaraa maleeyyii jenneeti bakka lamatti isaaniin qoonna. Barattoota biqiloonni daraaraa addunyaa kana irratti argaman 80% waan ta'aniif baay'inaan yookiin hedduminaan faca'aniitu argamu. 80% biqiloota daraaraadhaa addunyaa kanarraa baay'inaan faca'anii kan argamanidha. Sababni isaanii maaliif? Daraaraan qaama wal hormaata saalaa biqiloota daraaraati. Qaama wal hormaata saalaa mijataa ta'e waan qabaniif addunyaa kanarratti hedduminaan faca'anii kan argaman biqiloota daraaraa qabeeyyiidha. Na hordofaa jirtu barattoota? Baay'ee gaariidha. Kanaaf biqiloota daraaraa maleeyyii kanneen jennu daraaraa maleeyyii jennee warri nuti waamnu immoo eenyu fa'i? Tokkoffaan moosii, ittaansee kaarrolee akkasumas
jimnoospermoota. Isaan kun biqiloota daraaraa maleeyyiidha. Kanaaf biqiloonni daraaraa maleeyyii warri jennee waamnu moosii, kaarrolee, jimnoospermoota. Biqiloonni daraaraa maleeyyii daraaraa waan hin qabnee fi wal hormaataaf jechuudha. Karaa birootiin wal hormaata karaa birootiin geggeessu. Kana jechuun maal jechuudha? Daraaraa maleeyyiin sanyii hin qaban jechuu miti. Karaa isaan itti wal horanii daraaraan ala. Kanaaf caasaan wal hormaataa adda ta'ee qabu jechuudha karaa biraatiin wal horu. Kana akka seensaatti erga ilaallee booda garaagarummaan biqiltootaa maali? Afur tuqaa tokko garaagarummaa biqilootaa. Eeyyeegaan barattoota seensa irratti akkuma isinii kaase biqiltoonni maaliin garaagarummaa qabu jenne hammaan garaagarummaa qabu jennee facaatii isaaniitiin garaagarummaa qabu jennee gosa isaaniitiin garaagarummaa qabu jenneerra. Amma addanatti garaagarummaa isaanii biqiltoota kanaa yeroo ilaallu moosii ilaalla. Moosiin maal jenne? Moosiin biqiloota daraaraa maleeyyii keessaa tokkodha jenne. Moosiin biqiltuu xiqqoo daraaraa maleeyyiidha. Daraaraa maleeyyiidha. Moosiin daraaraa maleeyyiidha. Karaa biraatiin hidda baalaa fi jirma dhugaa hin qaban. Hidda jirmaaf baala dhugaa hin qaban. Baala dhugaa hin qaban. Kanaaf moosonni hidda jirmaaf baala dhugaa waan hin qabneef bishaanii fi albuuda biyyee keessaa kan isaan ittiin xuuxanii caasaa raayizoidii jedhamutu qabu. Caasaa raayizoidii jedhamu caasaa raayizoidii jedhamu kan ittiin hiddaa fi bishaan biyyee keessaa xuuxatanii qabu jechuudha jarreen kun. Kanaaf moosii adda maaltu godhaa garaagarummaa isaanii gaafa ilaallu hidda jirmaa fi baala dhugaa hin qabanii bishaanii fi albuuda biyyee keessaa xuuxachuudhaaf immoo maal fayyadamu jenne caasaa raayizoidii jedhamutu gargaaramu jenne. Karaa biraatiin moosiin tishuu vaaskulaarii hin qaban. Tishuu vaaskulaarii hin qaban. Tishuu vaaskulaarii hin qaban gaafa jennu tishuu geejjibduu soorataatii fi tishuu geejjibduu bishaanii fi albuudaa hin qaban. Kana jechuun zaayilemiidhaa fi fiiloomii hin qabanii jechuudha. Zaayilemii fi fiiloomii hin qaban jechuudha. Na hordofaa jirtu barattoota. Eeyyee mana keessan teessanii warri na hordofaa jirtan kitaaba keessanis gilgaalota kitaaba keessan irra jiran akkasumas yaalii kitaaba keessan irra jiran dookaa buutanii hojjechaa deemuudhaanii hubannoo keessan akkasiin gabbifattan abdiin qaba. Inni kan biraan kaarroleedha. Kaarrolee immoo maaltu adda godha? Yookiin immoo biqiloota kanneen biroorraa maaltu adda godha kan jedhu kaarroleen baala qaba. Kaarroleen baala qaba. Kaarroleen jirma biyyee keessatti awwaalame haamichoo yookiin raayizoomii jedhamutu qaba. Haamichoo yookaan raayizoomii qaba. Karaa biraatiin kaarroleen jechuudha. Karaa biraatiin kaarroleen hidda baalli kaarrolee firoondii jedhamu irraa maddutu qaba. Hidda baalli kaarrolee maal jedhamu? Firoondii jedhamu. Firoondii jedhamu irraa maddu qabu. Kana jechuun maal jechuudha? Karaa biraatiin jechuudha. Baalli kaarrolee firoondii jedhameetu waamamaa jechuudha. Baalli kaarroleedhaa firoondii jedhameetu waamama. Inni sadaffaan jimnoospermoota. Jimnoospermoota. Jimnoospermoonni hidda jirmaa fi baala dhugaa qabu. Hidda qabu, jirma qabu, baala dhugaa qabu. Biqiloota gurguddoodha.
Moosiif kaarooleera ni caalu jechuudha. Biqiloota jiran keessaa xixiqqoon kaarooleera, kanneen jiran keessaa immoo gurguddaan eenyudha? Jimnoospermootaa jechuudha. Jimnoospermoota. Inni kan biraan mata duree keenya irratti kan ilaallu amaloota beekamoo biqilootaa. Amaloota beekamoo biqilootaa gaafa jennu biqiloota orgaanizimoota kanneen biroo irraa maaltu adda isaan godha? Kana jechuun karaa biraatiin amaloota gooroo biqilootaa. Amaloonni gooroo biqilootaa maali? Amaloota gooroo biqilootaa. Biqiloonni amala adda ta'e orgaanizimoota kanneen biroo irraa adda isaan godhu qabu. Isaan keessaa tokko seelii iyuukaarotaa irraa kan ijaaramanidha. Seelii iyuukaariyootaa irraa kan ijaaramanidha. Kana jechuun maal jechuudha? Waa'ee iyuukaariyootikii barnoota keenya simisteera tokkoffaa keessatti gosoota seelii keessatti barannee turre. Yaadattu yoo ta'e. Gosoota seelii meeqatu jira jenne? Lamatu jira jenne. Isaanis pirookaariyootikiidhaa fi iyuukaariyootikiidha jenne. Kanaaf iyuukaariyootikii jechuun maal jechuudha? Warra niwukileesiin isaanii membireenii niwukileeriyaanii haguugamee argamu jechuudha. Kana jechuun caasaaleen seelii saayitoopilaazimii keessatti bulbulamee yookiin wal makee kan hin argamne membireenii niwukileeriyaanii marfamee yookiin haguugamee kan jiru kan qabaniin iyuukaariyootaa jennee waamna yookiin iyuukaariyootikiidha jennee waamna. Kanaaf seelii iyuukaariyootaa irraa kan ijaaramanidha. Hin yaadattu jedheetiin yaada barnoota keessa simisteera tokkoffaa keessatti. Lammaffaa seel hedduudha. Seel hedduudha gaafa jennu qaamni isaanii seelii baay'eerraa kan ijaaramedha jechuudha. Seelii baay'eerraa kan ijaarame jechuudha. Karaa biraatiin halluu magariisa kilooroofiilii jedhamu waan of keessaa qabanii fi adeemsa footoosenteesiitiin soorata mataa isaanii qopheeffachuu danda'u. Soorata mataa isaanii qopheeffachuu danda'u. Kana jechuun maal jechuudha? Adeemsa footoosenteesiitiin soorata mataa isaanii qopheeffachuu danda'u gaafa jennu bishaan, kaarboon daayoksaayiidii, anniisaa ifaa kilooroofiiliidhaan xuuxameen gulukoosiidhaa fi oksijiinii oomishuu danda'u jechuudha. Gulukoosii fi oksijiinii oomishuu danda'u jechuudha. Waa'ee footoosenteesiidhaa barnoota kutaa 8ffaa boqonnaa 4 footoosenteesiisii kan jedhu jalatti barattu waggaatti taanu. Na duukaa baay'attuu barattoota. Mee inni kan biraanii amalli gooroon biqiloota orgaanizimoota biroorraa kan adda godhu maali? Inni kan biraan seeluloosii yookiin immoo seelonni isaanii cichaa seelii seeluloosii jedhamu irraa tolfame. Seelonni isaanii cicha seelii seeluloosii jedhamu. Seeluloosii jedhamu irraa tolfame. Tolfame qabu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Orgaanizimoonni cichaa seelii qabanii biqiloota qofa miti. Sababiin isaa fangaayoonni qabu, baakteeriyoonni cichaa seelii qabu. Haa ta'u malee cichaa seelii biqilootaa kan adda godhu maalirraa kan ijaaramedha? Seeluloosii irraa ijaaramuu danda'u isaati. Fakkeenyaaf cichaan seelii fangaayotaa kaayitinii kan jedhamu irraa yeroo tolfamu cichaan seelii baakteeriyotaa immoo mureenii kan jedhamu irraa kan tolfamedha. Kanaaf kan adda godhu seeluloosii irraa ijaaramuu isaati jechuudha. Egaan barattoota mee amma ammaatti baranne keessaa gaaffiin isin gaafadha. Mana keessan teessanii televezyiinii haa ta'u reediyoodhaan warri hordofaa jirtan mee gaaffii kana deebisuu yaalaa. Gaaffii tokkoffaa biqiltoota naannoo keessanitti argamanii hamma maqaan beektan barreessitu. Kanneen barreessitan kan ammoo daraaraa qabeeyyiitii fi daraaraa maleeyyii jedhaatii ramadaa. Qoodanii baay'ee gaariidha. Gaaffii itti aanu biqiloonni hammaan garaagarummaa qabaachuu isaanii fakkeenya kennuudhaan maal godhaa? Ibsaa. Baay'ee gaariidha. Kanaaf biqiltoonni hammaan garaagarummaa akka isaan qaban jalqaba isinii kaaseen ture. Biqiloonni hammaan garaagarummaa qabu gaafa jennu moosii irraa jalqabanii hamma jimnoospermiitti kan jiran
hamma isaaniitiin garaagarummaa qabu. Kanaaf fakkeenya kennaa gaafa jedhu biqiloonni xixiqqoon moosota gaafa ta'an biqiloonni gurguddoon immoo warra akka jiimnoospermii fakkeenyaaf birbirsa gaattiraa fi kan kana fakkaatan ta'uu danda'u jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kana faana Gilgaala kitaaba keessan irra jiru akka isin ilaaltanii hojjettanii naan abdadhaa. Gaaffiin mata dureen itti aanu biqiloota daraaraa qabeeyyiitii fi daraaraa maleeyyii jechuudhaan ramadii isiniin jira kitaaba keessan irraa. Biqiltoota daraaraa maleeyyii biqiltoota daraaraa hin qabneedha. Akkuma jalqaba kaasne biqiltoonni daraaraa maleeyyiin biqiltoota daraaraa hin qabne. Fakkeenyaaf moosii, kaarroleedhaa fi jiimnoospermoota jenne. Biqiloonni daraaraa maleeyyiin wal hormaata saalaatii fi caasaa biraa koonii jedhamutu fayyadamu. Caasaa biraa koonii jedhamutu fayyadamu. Kanaaf biqiltoonni daraaraa qabeeyyiin immoo kanneen daraaraa qabanidha. Daraaraan qaama wal hormaata saalaa biqiloota daraaraati. Fakkii 4 kitaaba keessan irra jiru akka isin ilaaltanii abdiin qaba. Kitaaba keessan irraa ilaalaa deema. Inni kan biroon biqiloota daraaraa ilaalla. Mata duree kana keessatti yeroo biqiloota daraaraa ilaallu qabxiin ijoo isin beekuu qabdan maa inni biqiloonni daraaraa amala mataa isaanii danda'an qabu. Biqiloonni immoo akka waliigalaatti amala gooroo qabu. Akka wal isin duraa hin makne biqiloonni daraaraa amala akkamii qabu kan jedhutu ilaaluuf deemaa jirra. Kanaaf biqiloota daraaraatiin biqiloota daraaraa karaa biraatiin anjiyoospermii jenneetu waamna. Anjiyoospermii jechuun maal jechuudha? Hiikni isaas biqiloota sanyii golgamaa qaban jechuudha. Sanyiin isaanii oovaarii yookiin firiidhaan kan haguugameen anjiyoospermii jenneetu waamna. Fakkeenya biqiloota daraaraa fakkeenya baaqelaa, atara, boqqolloo fi kan kana fakkaatan fakkeenya biqiloota daraaraati. Amaloota beekamoo biqiloota daraaraa. Amaloota beekamoo biqiloota daraaraa. Biqiloota daraaraa amalli isaan ittiin beekamanii maal? Tokkoffaa amalli isaan ittiin beekaman daraaraa qabaachuudha. Daraaraan qaama wal hormaata saalaa biqiloota daraaraati jenneerra. Lammaffaa sanyii fi firii qabaachuu. Sanyii fi firii qabaachuu. Amalli sadaffaan adeemsa fertilaayizeeshinii addaa qabaachuu. Adeemsa fertilaayizeeshinii addaa qabaachuu. Akkas jechuun maal jechuudha? Adeemsa fertilaayizeeshinii addaa qabu jechuun biqiloonni daraaraadhaa fertilaayizeeshinii lamee geggeessu. Barattoota fertilaayizeeshinii lamee geggeessu gaafa jennu maal jechuudha? Fertilaayizeeshiniidhaan booda oovaariin gara firiitti seelii sanyii wal hormaataa kan ta'e oovaarii keessatti kan argamu ooviyuuliin gara sanyiitti guddata. Irraan isinii deebi'a. Fertilaayizeeshiniidhaan booda oovaariin gara firiitti ooviyuuliin seelii sanyii wal hormaataa jedhamee kan beekamu immoo gara kamitti guddata? Gara sanyiitti guddata. Kanaaf adeemsa fertilaayizeeshinii addaa qabaachuudha kan jennu isa kanaafidha. Inni arfaffaan bullaa daraaraa qabaachuuf yookiin immoo bullaan daraaraa daddarbuudhaa fi caasaalee daraaraa mijataa qabaachuudha. Bullaan daraaraa daddarbuuf caasaa mijataa qabaachuu. Caasaa mijataa qabaachuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Halluu, nadhii daraaraatii fi
bullaa daraaraa hedduminaan qabaachuun biqiloonni daraaraa adda ta'u jechuudha biqiloota jiran keessaa. Eegaan barattootaa wal bukkee qabdanii gaafa ilaaltan amaloota goroo biqilootaatii fi amaloota beekamoo yookiin immoo amaloota waliigalaa biqiloota daraaraa wal bukkee qabdanii gaafa ilaaltan garaagarummaa akka inni qabu hubachuun keessan barbaachisaadha. Inni kan biraan termoota tokko gaafa ilaallu waa'ee sanyii haasofneerra waa'ee firii haasaa turre. Sanyii jechuun maal jechuudha kan jedhuu fi sanyiin qaama anjiospermootaa fi jimnoospermootaa ta'ee deebi'ee biqiluun gara biqiloota sanyii ofii isaatti dagaaguu danda'udha. Sanyii jennee kan waamnu qaama anjiospermootaa fi jimnoospermootaa ta'ee deebi'ee biqiluudhaan gara biqiloota sanyii ofii isaaniitti deebi'anii maal ta'uudha? Deebi'anii dagaaguudha. Warra kanaan sanyiidha jennaan. Firii jechuun immoo maal jechuudha kan jedhuuf firiin qaama yeroo baay'ee mi'aawaa furdaa sanyii uwwisuudha. Mi'aawaadha, furdaadha, sanyii uwwisuun kan argamu kanaan immoo maal jennaani? Firii jenneetu waamna. Kanaaf kitaaba keessanirraa fakkii 4-5 yoo ilaaltan qaamolee biqilootaa gurguddoo ilaaluu dandeessu. Mee qaamolee biqilootaa gurguddoo ilaalla. Qaamolee gurguddoo biqiltootaa. Biqiltoonni qaamolee gurguddoo 3 qabu. Qaamolee gurguddoo beekamoo 3 qabu. Isaanis hidda, jirma, baala. Inni arfaffaanii daraaraa jennee kan waamnu qaamolee biqiltuuti. Haa ta'u malee erga biqiltuun ga'eessa ta'e yookiin wal hormaataaf ga'e kan dhufuudha inni kun. Kanaaf qaamoleen biqiltuun gurguddoon hidda, jirma, baala gaafa ta'u daraaraan inni arfaffaan yeroo biqiltuun ga'eessa yookiin wal hormaataaf gaafa ta'u kan dhufuudha yookiin immoo kan argamudha. Hiddi, jirmi, baalli jechuudha. Qaamolee keessaa kan wal isaan fakkeessuu qabu. Isaanis qaamoleen gurguddoo biqiltuun karaa alaatiin mul'atanii epidermisiidhaanitu haguugamanii argamu. Keessi qaama hiddaa fi jirmaa garuu caasaalee adda addaa kan akka koorteksii fi piizii of keessaa qabu. Keessi hiddaatii fi jirmaa caasaa koorteksiidhaa fi piizii jedhamutu of keessaa qabaatu. Ruquleen geejjibaa wantoota tishuu vaaskulaaraa jedhamee beekamu zaayilemiidhaa fi fiiloomii of keessaa ni qabaatu. Eenyu faani? Qaamoleen biqiltootaa warri gurguddoon jalqabaa 3 maqaa dhoofne sun hiddi, jirmaa fi baalli tishuu vaaskulaaraa kan jennu yookaan tishuu geejjibduu jennee warra waamnu zaayilemiidhaa fi fiiloomii of keessaa ni qabaatu. Zaayilemiin maaliif gargaara? Soorata adeemsa footoosinteesiisiidhaan baala keessatti qophaa'e qaama biqiltuu keessa geejjibuudhaaf. Zaayilemiin immoo albuudaa fi bishaan biyyee keessaa hiddaan xuuxame qaama biqiltuu keessa geejjibuu fi caasaa gargaarudha. Inni kan biraan caasaan isaa wal fakkeessu katiikiliidha. Katiikiliin caalaatti baqqaanee epidermisii baalaa fi jirmaa kan uwwisee argamudha. Epidermisii jirmaa baalaa haguugee kan argamudha. Amala zayitummaa kan qabudha. Katiikiliin. Kanaaf katiikiliin kun bishaan bifa hurkaatiin baala biqilootaa keessaa gara lakkaatti hin baane ittisa. Karaa biraatiin immoo keessi baala biqilootaa nyaatotaan yookiin jarmootaan akka inni hin miidhamnetu ittisa taasisaa jechuudha. Egaan barattoota barnoota keenya guyyaa har'aa goolabuudhaaf mee gaaffilee tokko tokkoon isin gaafadha. Gaaffilee kana immoo dhuunfaa keessaniin hojjedhaatii ofii keessan madaalaa. Gaaffii tokkoffaa amala biqilootaa kan ta'e isa kami? A. Soorata qopheeffachuu danda'u. B. Seel hedduudha. C. Seelii yuukaarotaa irraa ijaraman. D. Hundinuu deebiidha. Tole. Deebii keessanii D. Hundinuu deebiidha yoo jettanii sirriidha. Gaaffii lammaffaa biqiltoota naannoo tokko irratti dhiibbaa qaqqabsiisuu kan hin dandeenye kami? A. Haala qilleensaa. B. Ol ka'iinsa lafaa. C. Jiidhinsa biyyee. D. Deebiin hin kennamne. Deebiin keessanii D. Deebiin hin kennamne yoo jettanii sirriidha. Egaan barattoota barnoota keenya guyyaa irraa goolabuudhaa fi qabxiiwwan ijoo tokko tokko irra isiniif deebi'a.
Seensa irratti akkuma kaasne biqiloonni hammaan gosaa fi caasaadhaanii garaagarummaa akka isaan qaban ilaallee turre. Karaa biraatiin biqiloonni daraaraa qabaachuudhaa fi daraaraa dhabuu isaaniitiin biqiloota daraaraa qabeeyyiitii fi daraaraa maleeyyii jenneetu bakka lamatti isaan qoonnaa jenneerra. Daraaraan qaama wal hormaataa biqiloota daraaraati jenneerra. Biqiloonni daraaraa maleeyyiin moosii, kaaroolee fi jimnoospermiidhaan. Kanaaf garaagarummaa isaanii gaafa ilaallu immoo moosiin hidda baalaa fi jirma dhugaa kan hin qabne ta'uusaa, tishuu vaaskularii kan hin qabne ta'uusaa, akkasumas bishaanii fi albuuda kan ittiin xuuxatu caasaa raayizoidii jedhamee waamamu kan qabu ta'uusaa ilaalleerra. Kaaroolee wanta adda godhu maalni? Kaarooleen baala kan qabu ta'uusaa, baalli kaarooleen immoo firoondii jedhamuusaa. Kaarooleen jirma lafa jala awwaalame aamichoo yookiin raayizoomii jedhamee waamamu kan qabu ta'uusaa ilaallee turre. Sadaffaa irratti jimnoospermoonni hidda jirmaa fi baala dhugaa kan qabaniif biqiloota jiran keessaa kanneen baay'ee gurguddoo ta'an ta'uusaa waliin ilaalleerra. Egaan barattootaa barnoota keenya guyyaa har'aa asuma irratti goolabna. Bakka bakka jirtan taatanii vaayirasii koronaa yeroo ammaa kana dhibee addunyaa ta'e rakkoo jabaa ta'ee addunyaa kana rakkisaa jiru miidhaa jiru kanarraa akkasiin of eegdan ergaa kun isiniif dabarsa. Harka keessan dhiqachuudhaan bakka namoonni itti baay'atan dhaquu dhiisuudhaan akkasumas yoo isinii danda'ama ta'ee fuula keessanitti yookiin immoo afaan keessanitti kan kaa'attan kana godhachuudhaan dhibee kana yookaan vaayirasii koronaa kanarraa of ittisuudhaan biyya keenya kana akka isheen boru itti fuftu akkasiin taasiftan abdiin isinirraa qaba. Kanaaf yaadaaf gaaffii qabdan yoo qabaattan teessoo yeroo televezyiinii hordoftan teessoo televezyiinii keessan gara jalaatti barreeffamu irratti hundaa'uudhaan gaaffiidhaaf yaada qabdan barreessuu ni dandeessu. Nagaadhaan tura mata duree itti aanu amma ol deebinutti irra deebiin nagaan tura isiniin jedha. Galatoomaa.